وأقرع Tokko mataa dhubba. وأعمى. Tokko bal'aa. أراد الله Rabbiin ni fedhe jedhan. أن يبتليهم. Isaan mokkoruu. فبعث إليهم ملكا. Maleeykaatti erge. فأتى الأبرص. Kabaras qabu kana dhufe. فقال Duuba jeen. أي شيء أحب إليك؟ Mee maaltu si bira jaalatamaa jeen. قال Namichi ni jeen. لون حسن. Bifa gaarii jeen. وجلد حسن. Halluu gaariidha jeen. ويذهب عني. Ammaa sanarraa deemuudhaa jeen. الذي قد قذرني الناس. Dhukkubni namni na jibbeef kun. فمسحه. Akkanuma haqe maleekichi. فذهب عنه. Isarraa deeme. قذره. Qazarri isaa. وأعطي لونا حسنا. Bifa gaarii kanname. قال Duuba ni jeen ammaas. فأي المال أحب إليك؟ Horii kamtu si bira jaalatamaa jeen. قال Namichi ni jeen. الإبل. Gaala jeen. أو قال البقر. Takkaa'u horii shakurraayidha. فأعطي الناقة العشراء. Gaala dhaluu baatii 10 kanname. فقال بارك الله لك فيها. Rabbi barakaa keessa si haa kaayuu jeen. فأتى الأقرع. Mataan dubbaa dhaqe. فقال Duuba ni jeen. أي شيء أحب إليك؟ Maaltu si bira jaalatamee jeen. Si bira jaalatamaa jeen. قال شعر حسن. Rifeensa gaariidha. Bar rifeensummaan kun amma waan jabaa beeka. Dhalama. Yoo rifeensummaan kun sirraa haadame imma jiruun tun sitti hin toltumma. Rifeensuma silaana cinqe rifeensa kiyya kun jettu kana yoo sirraa haadame imma jiruun sitti hin toltu. Rifeensa gaariidha haji. ويذهب عني. Ammallee narraa deemuudha ji. هذا الذي قذرني الناس. Dhukkubni namni na jibbeef kun namni mana rifeensuma kana qabaachuu baate sin fedhan abaluu dhubba qaba jedhanii. فمسحه عنه. Akkanuma haqe. فذهب عنه. Irraa deeme. وأوتي شعرا حسنا. Rifeensa gaarii kanname. قال فأي المال أحب إليك؟ Horii irraa kamtu si bira jaalatama jee. قال البقر. Horiidha jee. وأوتي بقرة ناملا. Raada garaa qabdu takka kanname. وقال بارك الله لك Keessa فيها. barakaa rabbi si haa kaa'u jee. فأتى الأعمى. Namichi iyya hin qabne dhaqe. فقال Duuba jeen. أي شيء أحب إليك؟ Maaltu si bira jaalatamaa jee. قال Duuba ni jee. أن يرد الله إلي Rabbi بصري. ija naa deebisuudhaa jee. فأبصر الناس. Nama harkuudhaa jee. فمسحه. Ni haqe. فرد الله إليه بصره. Rabbiin ija isaa deebiseef. قال Duuba ni jeen. فأي المال أحب إليك؟ Maleekichi horii irraa kan feetaa jee. قال الغنم. Re'eedha jee. فأعطي شاة والدا. Reettii takka ta garaa qabdu kanname. Reettii takka ta ilmoo qabdu. فأنتج هذان. Jarri lameen duraas ni horsiise. وولد هذا. Kunis ni horsiise. فكان لهذا. Duuba kanaaf ni ta'e abbaa gaalaa suniif. واد من الإبل. Laga tokko ka gaalarraa ta'e ta'eef. ولهذا واد من البقر. Kunis laga tokko horii. ولهذا واد من الغنم. Kanaafis laga tokko re'ee. ثم إنه Eeganaa maleekichi kun أتى الأبرص. kabaras qabu dhufe. في صورته وهيئته. Suuruma isaatii fi akkaatuma isaatiin jechuun miskiina ta'e. فقال Duuba jeen. رجل مسكين. Ana rajulun miskiinun. An nama miskiina. قد انقطعت بي الهبال. Sinqii qaran nachite. في سفري. Imaltuu ta'u keessatti. فلا بلاغ لي اليوم. Har'a bakkaan itti deemu geessinaaf hin taanee je. إلا بالله. Yoo rabbi na gargaare malee. ثم بك. Eeganaa ati na gargaarte malee. أسألك بالذي أعطاك اللون حسنا. Rabbii bifa gaarii sii kanne kanaaniin. وجلدا حسنا. Halluu bareedduu sii kanne kanaaniin. والمال. Horiillee dila kana sii kanne kanaaniin. بعيرا. Gaaluma tokko si kadhaa je. أتبلغ بي. Isiiniin ge'a. في سفري. Imaltuu ta'u keessatti. فقال Namichi ni jeen. الحقوق كثيرة. Bakkiin itti kannadhu tuula je. فقال Hogguu kana duuba jeen. كأني أعرفك. Yaa bokkaa waan si beekuutiin fakkaadha je. ألم تكن Asatti hin taane. أبرصا. Kabaras qabu. يقذرك الناس. Kan namni si jibbe. فقيرا. Miskiina. فأعطاك الله. Rabbiin siin kannine je. فقال Hogguu kana namichi je. إنما ورثت هذا المال. Kana kana barkaniin dhaale. كابرا عن كابر. Abbaan kiyya abbaa isaa irraa dhaaleetiin akkasin anis abbaa kiyya irraa dhaale je. فقال Warri keenya akkasumattuu tujjaara jeen guutumaa guututti. Hogguu kana maleekichi jeen. إن كنت كاذبا. Aboo yoo kijibaa taate. فسيرك الله. Khabara maanaa du'aayiiti. Rabbi si haa deebisu jeen. إلى ما كنت. Gama waan taate. وأتى الأقرع. Kamataan dubbaa dhaqe. في صورته Suuruma isaatii وهيئته. fi heeyyuma isaa keessatti. فقال له Isaan jee. مثل ما قال لهذا. Waan akka namicha duraatiin jee. ورد عليه. Kunis irra deebise. مثل ما رد Waan هذا. akka namichi duraa irra deebise. فقال Duuba ni jeen. إن كنت كاذبا. Yoo kijibaa taate. فسيرك الله. Rabbiin si haa deebisu إلى jee. ما كنت. Miskiinummaa teetitti. وأتى الأعمى. Kaballaa dhaqe. في صورته وهيئته. Suuruma isaatii fi uma isaatiin. فقال Duuba jeen. رجل مسكين Annama miskiinaa je. وابن سبيل Annama karaa deemuu je. انقطعت بي الهبال Sinqii karan nachitee je. في سفري Imaltootoo keessatti. فلا بلاغ لي اليوم Har'a gahiinsinaaf hin taanee je. إلا بالله Yoo rabbiin na gargaare malee. ثم بك Eeganaati na gargaarte malee. أسألك بالذي رد عليك بصرك Rabbii jettee sii deebiseen si kadha je. شاة Reettuma takka. أتبلغ بها Isiin gayaa. في سفري Imaltootoo keessatti. فقال Duuba ni jeen kun. قد كنت أعمى Dhugaa bal'aadhaan ta'ee je. فرد الله إلي Rabbiin بصري ijatoon naa deebisee je. فخذ ما شئت Waan feete fudhu. ودع ما Waan feete شئت dhiisi je. فوالله Rabbiin kakadhee. ما أجهدك اليوم Har'a siin cinqu je. بشيء أخذته لله عز وجل Shay'ida rabbii jettee fudhatteef jecha. فقال Hogguu kana maleekichi jeen. أمسك مالك Horii kee qabadhu jeen. فإنما ابتليتم Isin mokkoramtanii. فقد رضي الله Dhugaa عنك rabbiin sirraa jaalate. وسقط على صاحبيك Shariika kee lameen irratti ammoo dallanee je. متفق عليه آية. والناقة الشراء Jechuun بضم العين وبالمد aya هي الحامل ka garaa qabdu jechuudha. قوله Aya أنتج jechuun وفي رواية فنتج معناه maanaan isaa تولى نتاجها hormaata siinii moo'ee jechuudha. والناتج Naati jogguu jan للناقة kan nama gaala horsiisu كالقابلة akka ogeeytii للمرأة dhalaa taate وقوله jechi ولد هذا jechuutis هو بتشديد اللام akkasi qaraanee أي تولى ولادتها hormaata siinii moo'ee jechuudha. وهو بمعنى نتج Maanuma na الناقة tajaati maanuma na tajaati في الناقة laatijii naaqaaf ta'eeti فالمولد muwallidii fi والناتج ناتجيز. والقابلة qaabilaanis بمعنى bimaana waayid hiikkaan isaanii tokkuma لكن ammoo هذا للحيوان haazaani jarri lameen dura horiidhaafi وذاك لغيره qaabilaan ammoo namaafi وقوله jechi انقطعت بي الهبال jechuun وبالهاء المهملة وبالباء الموحدة آية. أي الأسباب sababaan naccite jechuu وقوله jechi لا أجهدك sincin kun معناه hiikkaansaa لا أشق عليك sirratti hin jabeessu jechuu برد شيء shayii naa deebisuun تأخذه kan isa fudhatte أو تطلبه takkaa'uu barbaadde من مالي horii kootirraa وفي رواية البخاري riwaayaa bukaarii keessatti لا أحمدك akkana jetti بالهاء المهملة والميم آية. ومعناه maanaansaa لا أحمدك sin faarsu jechuu بترك شيء تحتاج waan إليه itti haajamte naa dhiisuun كما قالوا fi lukati larab akka afaan arabaa keessa jiran ليس على طول الحياة ندم dheerina jiruurra sheenaan hin taane jiran أي على فوات طولها dheerinni sii nama kutuurratti السابع dheerinni kutuurra sheenaan hin jiru waan keessatti hin dalagin irra sheenaa السابع Torbaffaan عن أبي على شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم aya قال آية. الكيس من دان نفسه haaqila jechuun nama ifisaabee وعمل لما بعد waan eega الموت du'ee isaa tolaa carraaqqate jedha والهاجز gowwa jechuun من أتبع نفسه nama هواها lubbuu isaa akka isiin feetu jala oofee وتمنى على الله rabbi irra barbaadu jedhan الأماني fedhii fi رواه الترمذي وقال حديث حسن آية. قال الترمذي وغيره من العلماء آية. معنى دان نفسه جتشون. حاسبها jechuu jedhan الثامن آية. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii jedhan من حسن إسلام المرء islaaminaan namaa toluurraa jedhan تركه ما لا يعنيه waan isa yaachifne lakkisuun حديث حسن رواه الترمذي وغيره آية. التاسع aya عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله sallallahu alaihi wasallam nabirraa odeessee قال akka jedhan لا يسأل الرجل gurbaan hin gaafatamu فيما jedhan ضرب امرأته waan jaartii isaa itti dhawe keeysatti maaliif dhooyte jennee namni gaafatu hin jiru har'aas guyyaa baruutii jechuu silaa nuu kanne akkuma gartanitti homaa jechuu silaa nuu kanne dayfa kuna diini laa yutajubi رواه أبو داود وغيره aya باب التقوى achirra bullaaya.